Daawwattoota keenya kabajamtoota, har'a mana sheeka keenyaa, sheeka sheekanii Sheekh Ahmad Watar, mana isaanii jirra. Maaliif achi jirra? Maaliif achi dhufne? Anaa fi obboleessi kiyya Sheekh Jamaal Aliyyiitii wajjin hin taanee sheeka gaafiilee teessan tan lafaa fi onlaayina irrattis nu gaafachaa turtan. Tan yaanni sheekaa bakka sanitti akkami? Gaafiilee amma duraa, fatwaalee ammaan duraa ta godhamte sanii wajjiniin akkami jettanii nu gaafattan, dhufneeti kunoo odoonii fi halaalaa bilbiluu hin ta'initti qaamaan sheeka keenya bira dhufnee isaan gaafannee gaafii teessan isaaniif dhiyeessinee isaanis deebii isinii kennan. Sheeka keenya, hawaasninis akkasuma nutis gaafiin qabnu waa'ee jamaa'aata arra jiruu ilaalchisee fatwaan gaafa sheekni keenya Sheekh Adam Tuulaa rahmatullah alayhi, rabbi haa rahmatuu fi jiran, fatwaa ummata gartee salafiyyaadha ja'amee biyya tana keessa ballate kan irratti masjida Imaamu Ahmadittis ta'amee isinis kophaa anilleen dhufee warra kitaaba sanirratti raddii saniin wal qabatee haasoynee jira. Ummattummaan dhihoo gartee akkasi balaaleeffama san Sheekh Ahmad Watar eegas hubatee ummanni sun sirriirra jiranii fatwaa san sheeyni irraa deebi'anii ta'ettu jira. Fatwaa san irraa ni deebitanii, sheekh? العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما بعد، obboleeyyan, dubbiin akkasii miti, ani akkas hin jenne. Ani warraan deebine akkuma gaaf rabbi rahmataa godhuu fi sheekaa wajjin dubbatan san dubbiin akkasuma. Salafni waan qoodamuun jee, salafni waan qoodamu, salafni waan qoodamu. Rabbii والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان جاء. Duuba hin qoodamuu, salafni kanuma duri aqiidaa salafiyyaa jechuudha malee salafni hin qoodamuun jee malee salafni jadiidaan ni jiraan hin jenne, salafni jadiidaan ni jiran jenne. Ani kaniin jee salafni hin qoodamuu, aqiidaan salafaa tanuma khalafaa tan tahin jechuudha. Amma masalan ulugummaa yogguuniif jenne, nuzuula yogguu jenne, warri duraa akkasumatti yaasa. Aqiidaa salafaa jechuun aqiidaa salafa warra duraa jechuudha malee ta jidduu tanaa tabaatee jayyidaa jedhan tana hin jirtu, tanan jenne. Ani maqaadhatu maqaa baafachuuf waan jiru amala salafa jechuun, aqiidaa salafaa jechuun waan isaan yaadan jechuu, itiqaada san qabna jechuudha malee maqaa baafachuudhaa miti, ta maqaadhaa waan jirtu. Wannin isiniif dhaamu karaa warra duraa qabadhaa, karaa kijibaa firraa dhiisaa. Obboleeyyan, ittaqullaa, rabbii keessan sodaadhaa, akkuma warri duraa isiniin aje isinii hime san jala deema, san hin kallafina. Haadisaa dhiisaa, kijiba dhiisaa, kijiba dhiisaa. Obboleeyyan, ani salafiyyaa baafadhaa hin jenne, salafiyyaan maqaadhaa hin jirtu, haadisaadha. Salafa jechuun itiqaada salafaa jechuu sanii yaanna jechuudha malee karaa kalafaa irratti hin jirru jechuudha malee guyyaa keessaa baafanna jechuudha miti. Kijiba kijaan sun dhugaadhaa miti. Maasha Allah. Jazaakumullahu khairal jazaa isinin jechaa, sheeka keenya, gaafii muraasaatiitu nu hafee bakkattoota tanatti jechuudha. Gaafii muraasaa tan hafte tun tami? Namootuma biyya tana keessa wajjin jirru kan nashiidaa baasu, kan nama qaraasisu, kan da'awaa godhu kana keessaayi abalu ikhwaana, abalu ikhwaana, abalu ikhwaana jedhanii ijoollee barsiisaa jiran. Obboleeyyan, kuni waan dubbiin mijaa'uu miti. Ani abalu fulaanun, abalu ikhwaan, abalu ikhwaan, abalu ikhwaana jechuu ani ittiin beeku. Abalu ikhwaan, abalu ikhwaan, abalu ikhwaan.